hubadhu mudannoo kee kasi mudate kee keessatti abdii hin kutatin daftee waa hundarrattu kufa jettee gufadhe jettee abdii hin kutatin kufaatiin faallaa galmaa'inaati kufaatiin sa'aatii miti qaama keetii malee jiruu teeta namaatiin wal biratti hin madaalchisin jireenya kee keessatti namoota kanneen irraa fageessi kan sitti kijibu kan si jabeessu kan si hin kabajne kan sitti fayyadamu kan gadi si qabu namoota kana jireenya kee keessaa baasi adda ta'uu homaa miti kaayyoo kee jala deemu malee nama hin ilaallatu kaleessi kutte boru dhufuu dhabuuf mala har'uma gammachuu kee dabarsi yeroo mijaawaa hin eeggatin yeroo tan keessa jirtu mijeeffadhu malee namoonni baratee baratuu baatus wantoota kana hundi isaanii ni beeku amalaa fi murannoo wanta tokko irratti ijjennoo kabaja qabaachuu tattaaffii fi daffarummaa beekumsi guddaan yeroo takka gowwaan akka si gowwoomsuu danda'u beekadhu namaaf gaarii tahi malee namarraa waan gaarii hin eegin sammuu negatiivii gonkumaa jireenya boonsatiibii siif hin kennu hubadhu nama si amanu gonkumaa hin sobin nama si sobu gonkumaa hin amanin wannuma feete yoo goote hojjette namni waan siin jedhu hin dhiisu waan siin jedhu hin dhabu kanaafuu ati waan isa yaadde san hin dhiisin barbaadde hojjechuu qabda nama osoo ati jecha tokko hin dubbatin si dhagahe san hin irraanfatin namoonni hedduu sirraa haasawanii garuu gocha isaanii ilaali hin ariifadhu fuullee kee fuulduratti daa'utii yoo if ilaalte maal akka fakkaannu nutti argisiisti malee jireenyi kee akka maal taanu hin argisiistu namni tokko si dhabuu isaatiif yoo boohe namni isarra si jaalatu hin jiru beekii bari dhiifama godhiif garuu hin irraanfatin dogongora keetirratti baradhu garuu hin sheenawin of duuba waggaa 5 deebi dugda duubee kee kan waggaa 5 jireenya kee yaadi iddoo arra jirtu kanarra dhaabbadhuutii yaada waggaa 5 fuuldura keetii kaawwadhu waan fuuldura kee godhuuf yaadi ofitti amanamummaa jechuun nama biraa ana fedhaa miti ofitti amanamuu jechuun isa ana fedhuu baatanis dhiisanii homaa miti jettee yaaduu qabda jireenya kee keessatti wanni si miidhu santu gama si barsiisa barumsa siif ta'a haarawaa eegaluuf guyyaa haarawaa si barbaachisu yaada sammuu haaraa qofa si barbaachisa malee dhuguma yoo jiruu ta'e jijjiiruu feetee dursa sammuu ta'e jijjiiruuf hayyamamaa ta'e amaloota kee sirreessi sodaatuun homaa miti garuu sodaatte yoo waan gootu dhiifte sun rakkoo guddaadha hin danda'u jettee yoo abdii irraa kutatte santu dhiphina sammuu feeti waan barbaaddeef yoo hin qabsaayin waan dhabdeef hin gaddi nama irra waa hin eegin abdii irra hin kaayatin booda ni sheenofte
kaayyoon karoora ala hawwii qofa. Kaayyoon kee karooran ala hawwii qofa. Waan darbe irraanfadhu, garuu irraa baradhu. Nama tokko gargaaruuf addunyaa guutuu jijjiiruu dhabuu danda'a, garuu nama tokko addunyaa isaa jijjiiruu danda'a. Dalagaa hin filatin, dalagaa hojii jaalattu qofa yoo dalagde ati yeroo kee qisaasu jirta. Waadaa ofii seeni akka ati gonkumaa abdii hin muranne. Nama abdii hin muranne tokko dhabamsiisuu dhabuun haalan jabaatti. Jireenyi duraanii jireenya haaraa siif hin uumu. Karaan duraanii balbala haaraa siif hin banu. Wanti of duuba si deebisu yeroo hundumaa ilaalcha mataa keetiiti. Guyyaan kun gaariidha jechuun kee dura hanga halkanaahuu eeggadhu. Hojii takka eegaluun cinaa hojii saniiti. Eegus baattu baru dhufuu hin oolu. Hojii kamiyyuu hin tuffatin. Diina tokko mana kee keessa si jiru irraa diina 100 ala jiru wayya. Jireenya kee hin qisaasessin. Waan tokko tuffattee irra hin darbin. Hantuunni aduurratti yoo kofalte isa bira boollatu jira. Irra guddaan wanti ati barbaaddu hundi ofitti amanamummaa kee keessa akka jiru akka daawwitii jireenya keetiif ilaali. Ilaalcha yaada rakkoo itti uumnee san qabannee rakkoo keenya furuu hin dandeenye hanga sammuu keenya jijjiirannutti. Miira kee to'adhu malee hin gabroominiif. Dogongorri kee akka ati yaaluu mokkoruu jirtu siif mirkaneessa yookaan siif ibsa. Irra guddaan irra hedduminni namootaa waan barbaadan hin argatan. Sababni isaas waan barbaadan hin beekan. Wanni ati dhabde suni waan kee hin tahiniif. Yeroo takka takka ni mo'atta. Yeroo takka takka irraa baratta. Wanti mo'amu jedhamu tokkollee hin jiru. Guddaa tahuu yoo barbaadde yaada diqqaa dhiisi. Tayuu hin oolu, godhuu hin oolu hin jedhin. Godhuuf yookaan hojjechuuf jedhii malee. Jiruun tuni akka bishaan garbaati. Yoomillee hin tasgabbooftu. Sumatu akka itti daakan barachuu qaba malee. Jireenya kee fooyyessuudhaaf. Jireenya keenya keessatti gufannee kufuun, kufnee ka'uun akka itti guddannu malee akka itti miidhamnu miti. Bakkuma itti kufnetti sanitti hafuun garuu akka itti duunetti. Baru guyyaa biraa waan ta'u hin beektu abdii hin muratin. Yeroo dhabuu dhiisi. Yaaduu waan eegalteef yaadadhu. Karaa sirriidhaan salphaa miti. Jireenya kee keessatti mooyadhu. Yeroo 7 kufi garuu yeroo 8 ka'i. Kasi jalaa fiigu hundi kasi jaalatu qofaa miti. Waan uumame takka fudhadhu. Yoo moohattee itti gammadda. Yoo moohamte immoo itti baradhu. Bara haaraa yookiin jireenya haaraa rakkinoota kee kan darbisanii hin eegalin. Waan qabduuf Rabbii kee galatoonfadhu. Wanti hunduu yeroo qaba. Galmaa'insa dhugaatiif gaafii 4 of gaafadhu. Maaliif hin taane? Maaliif ani hin goone? Maaliif amma hin taane? Jedhiituu sammuu kee gaafadhu.
Saree sitti dutte hundatti dhaabbattee dhagaa darbatte yoo taate bakka yaadde si hin geessu. Abjuu kee namootatti hin himin argisiisi malee. Namni gaafa barbaadahu argate jireenya haarawaa jiraachuu jalqaba. Mallaqni nyaata malee fedhiin nyaata hin bitu. Mallaqni qoricha malee fayyaa hin bitu. Mallaqni hordoftoota malee hiriyaa hin bitu. Mallaqni hojjettoota bita malee amantoota hin bitu. Namni hedduu gorsa yoo fudhatamaniyyuu kanneen itti fayyadaman immoo beektota qofa. Namni hiriyaa isaatiif gaarummaa hin yaanne rakkinaaf saaxilamaadha. Namni akkasii ofii isaa qofa osoo hin taane namoota biroos ni madeessu. Kufaatii namaatis eenyummaa akkasii irraa dhufa. Wanti sodaachuu qabnu takka sodoma mataa isaati san. Mana barumsatti barattee qormaata garee jiru keessatti qormaatamtee baratta. Mallaqa hanga feetellee yoo qabaatte akka itti fayyadamtu yoo hin beekne siif hin gahu waan feete waan yaadde hundumaa. Jiruu tee jijjiiruu ni barbaadda ilaalcha sammuu keetii jijjiiri. Galaanni of duuba hin deebi'u. Atillee akka galaanatti jiraadhu. Wanta darbee irraanfadhuutii waan fuula fuulduraatti xiyyeeffadhu. Yeroo hundaa gaarii yaadi. Fageenyi guddaan lama gidduu jiru wal hubachuu dhabuudha. Ati kan kuftu yoo ofirraa abdii dhabde qofaadha. Namni iddoo bakka itti deemu jiru beeku tokko dhabuu hin dandeessu. Karaa san dogoggortee irra hin darbitu. Kufaatiin hin sodaatin. Wanti sodaachuu qabdu bakkuma takka taa'u. Waggaa dhufuuf akkuma haaraa tahuu sodaadha. Onnee kee jala deemi garuu sammuu keetti fayyadami. Imala kee kiiloomeetira 1000 tarkaanfii takkaan eegali. Yoo ofirraa amantii qabaatte wanti hunduu ni danda'ama. Ofitti amanamummaatu garuu dursa. Osoo sababa namaa hin beekne filannoo isaatti hin murteessin. Ganama yeroo hirribarraa kaatu carraa lama qabda. Abjuu kee wajjin hirribatti fufuu yookaan ol kaatee abjuu kee dhugoomsuudha. Abdii hin muratin. Wanti guddaa yeroo fudhata waan taheef. Ati yoo eegaluuf murannoo qabaatte galma gahuuf murannoo hin dhabdu. Ija balaa tahuu caalaa kan nama gaddisiisu osoo arguu dandeenyu mul'ata kaayyoo dhabuu keenya. Waan filattee dubbattu irraa waan dubbattu filadhu. Seequun gatii fuulaa dabala. Aaruun bareedina jiruu bal'isa. Ofitti amanamuu